Yaa afaan Oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Owwaatinsa takkaayuu talbiyaa. Akkaatan talbiya'aa tan nabi Muhammad je'u, tan nabi Muhammad je'uu ture: Labbayk Allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, innal hamda wanni'mata laka wal mulk laa shariika lak. Eega talbiyaa tana je'anii nabii keenya Muhammadirratti rahmata buusun akkaan barbaadama. Akkasuma jannataa fi jaalala Rabbii khadhatuun ni barbaadama. Akkasuma ibidda azaabarraa Rabbitti maganfatuun barbaadama. Eegasii lubbuu isaati fi nama jaalatu hundaaf du'aa'ii godha yookaa waan gaarii hunda Rabbi khadhata. Hoggaa bakkeen yookaa haalli yookaa zamanni jirjiirame mara talbiyaa heddommeeysun akkaan barbaadama. Hoggaa hiraabatis, hoggaa salaatarraa bayanis, masjida haramaa keessatti, ammallee masjida kheyfii kan minaa keessatti, ammallee masjida Ibraahiim kan arafaa biraa keessatti, inni masjida namiraati je'ama, amma bakka dubbanne san keessatti talbiyaa godhu'uutu bakka biraa bakka birarra akkaan barbaadama, waan isiin bakka hajjiin keessatti godhamtu taatef. Haa tayuu akkasuma bakka biraatifi waytii biraa talbiyaa godhuun barbaadama, yoo xawaaful quduumi fi sa'yii keessatti taate malee. Isaan waan biraa kan keessatti je'an qabanii. Silaa xawaaful ifaadaa, xawaafa arafaa boodaa keessatti talbiyaan hin je'amtu, waytiin talbiya'aa baate. Dhiirti hoggaa talbiyaa jettu qooqa ol fuuti hanga if hin miine takkatti. Ammoo salaat alannabii talbiyaa booda je'u keessatti, rahmata nabi Muhammadirratti buusuu keessatti, talbiya'arra qooqa gad godha, gad qabata. Dhalaan hoggaa talbiyaa godhu takkaayuu je'u qooqa ol hin fuudhu, qooqa ol fuudhun isi'ii ni jibbama. Tanaaf jecha hanguma if dhageessiftu takka ol fuuti. Talbiyaa hogguma itti seene mara hoggaa sadii wal faana je'uun ni barbaadama. Isaa talbiya'atti jiru yoo namni irratti salaammate irratti deebisa. Haa tayuu haala kanatti isarratti salaammatuun ni jibbama. Yoo waan isa dinqu yookaa ajjabu arge, wanni barbaadamu, wanni je'uun barbaadamu: Allaahumma inna al-'aysha 'ayshu al-aakhirah je'u. Yaa Rabbi, jiruun gaarin jiruu aakhira'aati jechu. Waytiin talbiya'aa hoggaa Hidhatanirraa qabdee hanga hajji irraa hiikkatutti seenanitti deemti.